Hello. Hello. Oh. Maal dubbe? Eh. Nagaa jirtuu? Nagaa yoodha. Mana barseeraadha. Eh. Barseera. Oo, akkam ta'e? Jirtaati. Iji kee hin argu abboo yaaddessaati yeroo inni akkan nu jalaa godhu kan. Oh. Nagaa namni? Jirtaa jirtaati. Jirra jirra. Akkam immoo akkam taatani? Intoo achitti waa ta'ee illoottan jedhani. Si. Eh. Abbaa seenaan abbaa seenaa duriitti deebi'a abboo. Ajaa'iba abbee, waan isin ol taphachiisan jedhani. Isin har'a hin ceetu ture beekta miti otoo dhiyyoo jiraattan. Waan loola farraa buune abbee, dhiisne kan keenyan dubbatamu. Maali? Timaatimii malachoo taane dhiis. Ehe. Dhugaa rabbii gara horroo guduru keessa naannofne, maal inni reefuu Wallagga ba'aatti immoo deebine naannofne. Maa inni qoy? Kunoo sibuu siree jala gallee jirra ka, amma halkan kanallee ka adeemsuma cimaa waan qabnudha, sibuu siree jala garuu galleerra. Maa inni sireen kun finyoo wayiitiin mukatti isin hidhanii gaddasoo siree jettu. Warra dura jiru ka, jarri dura jiru misaan gadaa faadha. Akkasii. Warri isaan immoo waa ta'a waan gaariidha yuuteerra. Kaleessa dhokaasa wayiitu ta'e jedhani itti hatte moo maaloodha? Ee, waan sa'aatti wayiitti deennaan cabsanii ma keessa darban, isaanis waa'uu naguma darban booda waan tokko hin jiru, wareegama tokko qabu malee. Ajaa'iba, dhugaa bareedaadha. Ayyee, akkam taatan isin, naguma baatan kakee? Isaarraa moo seen gaddaatteeti? Har'a isin namti si karaa intinitti kan lole. Maal lollaree, nuti ottuma karoorsinee jaritti kaasne. Dhugaa rabbi. Jara warra lagarraa beektanii. Ee no. Een gadda gaafa waraanni wal darbe sana waraana irratti dudduuba waraanaa fa'aa dhokaasteetu waraana ari'aa turte. Een. Ishee kaasne beektaa akkuma jirtu. Ajaa'iba, amma kan isaa ajaa'iba ka, daandiin banameera jechuudha amma ta'e. Amma ga daandiin jarri gabaabumatti hin dhumte beektaa. Ee. Meeshaayyuu baay'ee arganne, inuma gubne ka, jara tokko ka waan biree dabarree hin qabnu. Ajaa'iba, dhugaa rabbi, jaallachuu akkami, nagumaan ba'an ka. Saawwi yoo xiqqaate 3000, 4000 taati booko. Ajaa'iba, jaallachuu ta'u nagumaan ba'aniire. Naguma dhugaa, mucaa ijoolluma lama nu jalaa qabsiiste malee nagaadha. Ayyee gaa, rakkoon tokko hin jirtu, jajjabaadhaa gaa, beenus gaa guyyaa lamaan kana gidduutti illee waan asirra geenyudha. Jarittiin nooraarraa yoo akka oduutti hin kaates jedhu, humnas immoo waammachaa jirti jedhu, mee adda baasna ka, yoo dhiyaattani walumatti dhufnee walumatti aggaachaan irra. Tole tole, ayyee, humna wayii Finfinnee irraa gaffee aarti faayichaa turani har'a taa'u. Bo maal feeti, dur immoo humna kuufattee achi jirti, haasaa eresiti maal. Ajaa'iba, beenoo dhageenye sii bilbilee, anoo sii bilbilee naa iyyuu bilbilee qeerransa si faana. Ee maarree. Ajaa'iba, beesa kaasa, maarree waliin jirtu isa maal? Ee, waliin jirra. Ajaa'iba ka, humna guddaadhaan jirtu kasin iyyuu haadde. Maarree guddaadha. Akka isaan utuma beeka malee nu jalatti iyyuu koshoroo jalqabneerra. Istoora koshoroo godhannette. Amma akkas godhanneerra asuma jalattu. As darbaa ka dafanii, yoo barbaaddan reettii, yoo barbaaddan hoolaadha, yoo barbaaddan korma nyaattu. Ajaa'iba, maal si darbu qaba, lafa kanarra dhaabachuu hin danda'amu, siloo yooma keessa darban malee amma dabnee gadhaafaa qaqqabuun dirqama. As dhiyaaddaa walitti dhufneetu humna walii taana, nutis lagichuma bukkee jirra. Ayyee, jabaadhaa gaa, inni guyyaa lamaan kana waan achi geenyudha. Ee, lagittiin xiqqoo rakkoodha, inni ilaallamee taatee har'aa irratti immoo banuu dandeessi, inni ilaalla. Tole tole, ayyee, jabaadhaa, nagaa fayyaa.